harka fuune kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya bakka jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaaf jaalala sina qaqqabu siniin jenna kun qabiyyee mijilbata keessatti kan simbiraan geenyu qophii gumaataati jechuudha guyyaarras keessummaa tokko qabadheetan qophii gumaarataa irratti dhiyaadheeti kan hin jiru hanga dhuma qophii keenyaatti yeroo gaarii siniif hawwina keessummaa koo gara istuudiyoo keenyaatti waamicha keenya kabajee baganagaan dhuftee siin jedha jalqaba sinillee kabajanii waanama keessaniif baay'ee siin galateeffadha tole walabarru jalqaba walabarruti hojiiwwan hojjetame gara hojjetametti immoo baay'inaan hin deemna eenyu jedhu maqaan koo barsiisaa barakat waldeenaan jedhani tole egaa ogummaa barsiisummaadhaan hojjetta kitaabota hedduu kanneen barnootaa wajjin walqabatan gosa barnoota garaa garaa dabalatee afoola seenaa aadaa uummata oromoos kanneen ibsan kitaabota hedduu barreeffamaan kunuun fuuldura keenyatti argaa jirra muuxannoo fi ka'umsi kitaabota akkasii kana barreessuu eessaa jalqabe keessattuu kan barnootaa jechuudha okay egaa ogummaan kiyya barsiisaadha ogummaa barsiisummaa irra gaa yeroo turtu waa hunda bartaa jalqabni isaa kennaadha paashin kennaadha kun ijoollummaadhaan wantoonni kanaa na harkisaa turanii achi booda yeroon barataa tures waan babarreessuu kanarratti kennaa addaan qabaa sadarkaa kolleejjiitti yeroon baradhu waa baay'een barreessaa ture jechuudha achi booda kitaabaan garuu maxxansee baasuudhaaf xiqqoo hin dandeenye dandeettiin argannee karaa barreessuu isaa malee karaatti maxxansan hin beeku ogummaa isaan qabu jechuudha achi boodallee baay'ee ifaajiin ture san dura kitaabota akka asoosamaas seenaas waan tokko tokko waan arge kana hunda akka tafaan ture booddee kana garuu wanni akkaadaamitti na kaase ogummaan koo barsiisaadha barsiisaa herreegaati jalqaba kitaabota herreegaati kan hin barreessaa ture kitaabota herreegaatiin barreesse kana wanti itti na kaase barnoota herreegaa kana yeroo baay'ee sodaata namni cimaadha barnoota kaan irraa adda baasee sodaachuu akkasitti hubachuutu jira abbaan ogummaa sanaatillee akka waan ogummaa guddaatti ibsuudhaaf wanneen deemu ni jira animmoo herreega jechuudhaanaaf karaa salphaadhaan barnoota bashannanaa barattoonni barachuu danda'an gaafa immoo baran gaafa eegeessaa qabatan immoo artii herreegumti mataa isaatti baruun gosa barnoota hundaaf bu'uura akka ta'etti waan hubadheef karaa salphaadhaan akkamitti ijoollee waan kana itti madaqsu ispeeshaali dubartoonni herreega jedhamnaan sodaatu garuu akkasii miti herreegni amallee herreegni qabuu fi ilaalchii nuti ittiin laallu sun firii biti salphisuudhaaf jalqaba hojjedhee icittiiwwan herreegaa kan jirtu akka kitaaba hiikarraa jalqabe achi booda yeroo ilaalu adeemsi namticha wajjin jalqabne sun firii waan hin taaneef hojjedhee fixeera kitaabicha garuu maxxansa biraan ga'uudhaaf maallaqa nu gaafate san irraa dhiiseetiin hojimakeetti deebi'e jechuudha yeroo barannu barsiisummaa imaammata haaraa kanaaf warra jalqabaati nuti kitaabni nurratti qophaa'aa ture 10+3 warri barachuu jalqabanii akka carraa dipaartimentiin keenya muummeen herreegaa siiviksii dabalatee qaba beezik saayensi stiriim jedha beezik saayensiin sun keemistirii fiiziksi baayoloojii qaba sadanuu barsiisaa addadaan barsiisa garuu hunda hammataadha hunda maaliif akka duraan yaadame sanaa miti sii gale akka inni yaadame saayensii kutaa 5-6 kun yaadame beezik saayensiin garuu yeroo barannu garuu akkuma warra naachuraalii san keemistiriin kophaa barsiisaa biraati fiiziksiin akkasii baayoloojiin akkasii qabiyyeensaa qixxeedha barsiisaansi adda addaa qabxii isaa qofatu dhibbarraa deebi'ee walitti cuunfameeti sabiitti tokko ta'a beezik saayensiin sun herreegni meejarii keenya lammummaan illee akkatti makame hin beeku makamee sabjektii 5 jechuudha meejariin keenya tokko 5 lammaffaa immoo kenna jira sabjektiidhaan baay'een daangeffamu gosa barnootaa hundaa barsiiseeras jechuudha harki caalu immoo hoggansarraa hojjedhe bakka barsiisaan hanqate hundattuu nan seenaa nan barsiisa kanarraa kan ka'e herreega qofatti hin dhaabbanne kitaabota kaanillee akkasuma maxxansuudhaaf danda'anii bifa salphaa ta'een barattoota biraan gahuudhaaf haala sanaan hojjechaa ture jechuudha quuqamii barsiisummaa kitaabonni akkasii kunneen keessattuu kan barnootaa kun akka maxxanfamaniif kaka'umsa jalqabaa ta'uu danda'a egaa barattoota hedduu jiran oolaaf carraa argata barattoota kana keessatti akkuma jette sodaa barnootaa
herrega kana sudaachuu stawranda barnoota kan neem brostawranda inni kun gara kitaabota saala salpaatiin itti wachuu danda'an maxxansu tadeemu daaf danda amala wanta ta'ee fi inni kun hojira ture ilaata barattoota irraati wanta ilaaltee agite hubattu gara sanatti si geessiraa dhiibbaa sirratti umseeraa wanti kun barattoonni duraan herrega sodaatan qabataman wanti namas hin jedhe kun ofumaafin ofirratti argechuudha malootan hin ta'a jedhee yaadu san gaafan karaa salphaadhaan maloota qo'annaa fa'aa dabalchichuudha herrega amma gosti barnoota hundaatu mala addaatiin qo'atamaa beeti mala qo'annaas barreesseera. Naa mala herregni kun ittiin qotamu kanafaa gaafan barsiisuu jalqabu ijoolleen baay'een herregatti madaquu jalqaban kan duraan sodaatan san itti madaqanii laaffisuu baqa akka waan barnoota kamiinuu danda'an sanitti herregallee akka danda'an konfidensii akkasii sana uummachaa dhufanii irratti argeera jechuudha jijjiirama qabaa jechuudha isa saniin gara kitaabaatti jijjiiruu barbaade. Kanaaf bu'aa qabeessummaan isaa qabatamaadhaan barattoota kee irratti argiteetta. Egaa gama kan biraatiin gara kitaabota dhiyeenya kana maxxanfamanitti tun adeemini kitaaba aadaa fi duudhaa hawaasa Oromoo irrattis xiyyeeffatu kan barreessite ni jiraata. Inni kun immoo kitaabota kan jalqabaa kan barnoota barattoonni ittiin waa barachuuf hubachuu danda'an irraati adda kan ta'e jechuudha. Seenaa aadaa duudhaa hawaasa Oromoo kan keessatti calaqqisiisuu danda'u jechuudha. Inni kun egaa kitaabota sanarraati addadha wanta ta'eefi inni kun akkami kitaabonni aadaa fi duudhaa kun gaafa barreeffaman egaa qorannoowwan garaagaraa achi keessa hawaasa sanaa wajjin walitti madaquu yookiinis cidha yoo ta'e wanta sana sirriitti sirna jaarsummaa yoo ta'e sirna sana wantoota akkasii kunitu jira. Kitaabittiin kun akkam turte haalli isheen itti maxxanfamte? Okay, amma kitaabonni kun garaagara fakkaatu malee garaagarummaan qabani barnootuma jechuun maanni kaansaa jalqaba of baruudha naannoo ofii baruudha gaafa naannoo kee barattu jechuudha meeshaa naannoo keetti bineensa naannoo keetti daa'imman yeroo barsiisu jalqabaaf waanuma naannoo isaanii sana baraa dhufu naannoo sana keessa aadaan kunis ni jira afoolla jira hin jira barsiisa sagantaa muuziqaa irratti baanii sirbuu maal jedhu waanuma dhagaan sana qofa waan hawaasicha keessa jiru sun gara mana barumsaatti dhufee qabxii argamsiisa jedhanii yaaduun sun yeroo keenyaa sana baay'ee hin jiru mul'atu waanuma namni godha sanarra deddeebi'u ture kunis naannoo fi gaafa baran kun hundi qabeenya naannoo sanaati duudhaa isaaniiti sona isaaniiti beebii hawaasni hundi amma sirnicha irra jiraachuus baatu sirni gadaa duudhaa uummata oromoo hundaati sona uummata hundaati qabeenya isaati ni kunuunsaa beete kan irra jiru irra jiraatee waaqeffata inni kaan immoo jechuudha akka qabeenya isaatti ni kunuunfata ni barsiifata illee jechuudha kanaaf eegan kana jalqabe amma kun akka carraamu kitaabni barnoota gadaa ni jira. Ergan kitaabota afoolaa kana afoolaa 22 barreesse bifa ijoolleedhaaf mijaa ta'een xixiqqeessitiin barreesse mammaaka kophaatti bosaa kophaatti baacoo kophaatti hundasaa gosa 11 kitaabaan 22 xaxxaa'a jechuudha. Isaan sana ergan baasee booda imaammanni kun jijjiiramee immoo barnoonni gadaa yeroo dhufu waan kana akka waan mari'annee gooniif aanatti fakkaate baay'ee itti gammadee kaka'umsa sanarraa keessin waan kana qorachuutti ka'e beete lammaffaa haala guddisa keenyatti xiqqoo naannoo shawaa kanatti guddanne magaalummaan xiqqoo nu fudhateeti aadaa kana baay'ee hin beenu nuti hanqinni bira jiru sun dhalootatti aanu bira akka hin jiraanneef qorachuurraa ka'eetti kan waan kanatti seene achi booda garuu baay'ee itti na kakaaseera qoranna jirtu kanaaf. Wanti nama dinqu baay'ee hiixachuun barbaachisu aadaa kana baruudhaaf ammaaf qorattoota seenaa baay'ee galateeffachuun barbaada riisarchiiwwan hedduu jira beete laayibrariiwwan onlaayinii seente riisarchii hedduu jira kan namni barreesse kanaa waliin ga'uu hin dandeenyu anama kitaaba kana jildii 1ffaa illee kan hin katabeef hamma jildii 4ffaatti ittiin deemuu hin danda'a yaada jedhuun qabaama. Achuu kanuma irraa kaa'umsa godhamne. 4ffaa qorachuu bira otoo hin ga'iin qoratamaadhuma saniyyuu hawaasa biraan gahaa qindeessaa jechuudha. Kofaa qabeenyi keenyaa miti kan mataati. Inni itti qoratame sunuyyuu sirriitti hin geenyedha. Hin geenye tasumaa ani immoo abbichumti qorate sunuu maaliif akkasiin callisee waan jedhu kana gaaffii natti uumaati kan hojjetaa ture jechuudha. Of gahaa baqaa qorannoo gahaa asii miti biyya alaa yuunivarsiitiiwwan alaa keessatti bara sirni gadaa qoratamaa ture afoolli qoratamaa ture bara ingiliffaanis qoratamaa ture afaanuma oromootiin asuma dhiyoo kana kolombiyaa yuunivarsiitii keessatti amma riisarchii argeera beete qoratameera garuu qaamni qorate sun. Bifa kitaabaatiin hawaasa biraan gahuudhaaf maaltu isa rakkisee waan jedhu kan anaafuu gaaffii natti uumaa ture beekte. Naa dandeettii addaa jiraatee beekumsa addaa jiraatee osoo hin ta'in taalantii waan kanatti nageesse kaka'umsumatti nageesse malee. Kan na caalaa hojjetan hedduu jira namoonni. Hojuma namootaa kanatu anaaf ka'umsa naa ta'ee kun irraa xiqqoodha iyyuu.
ايه كنافي نانو ما في كنا الى لون سنيو وانتو تما جني عدد صفو سينا كنين كنا سالبا متي باسون نندا ما كنت جيت مريدا امتي برتوني مبرتن ادري وانتو تكسا كسي كنا كمالي جدانيت وانتو تكسا كسي نانو مساني وانتو جرو برسيسو نكوني غا wantoota isaanitti naannee jiru kan akka hubataniif gargaara jechuudha atis kanuma naa kaaftee wanta kanaan egaa seenaawwan daa'immaniif jettee barreessite keessaa hedduun isaanii kan akka seenaa komaanoyyee dudduriiwwan kanneen garaagaraa barreessitees keessatti hammachiisteeti kan jirtu akkam ture fudhatami isaa kitaabni kun gaafa maxxanee kanneen dubbisan bira qaqqabu. amma kana jechuudhaaf kitaabni kun uummata bira ga'uu barbaada beekte an amma jalqaba kitaaba kana hiiktuu ragaa duraa sana irratti jechuudha 2008 kaasee baay'ee carraaqaan ture yeroo sana namoonni na gargaara hin jiru Wallisaa Jaamboo jettee achirra sana gargaareera Angastisaa Ayyalaa jettee innaan na gargaareera jechuudha akka ka'umsa irratti. achi booda garuu kitaabni afaan oromoo kan barnootaa yeroo sana dubbifamu irratti xiqqoo haalli yeroo. mijaahan turre kanaaf san boodallee kaka'umsi hin turre ijoolleen gara kitaaba kanatti madaqanii ispeeshaalii akkaadaamii dubbisuu irratti kaka'umsi baay'ee hin turre booddee kana kan uumame gaafa booddee kana immoo an dadhabeera maxxansu marsaa lama sadii maxxanseetiin amaariffaan hunda mala qo'annaa maxxanseetiin gabaasaa fidachuu dadhabe beekte gabumatti ba'uu hin dadhabe ispeeshaalii naannoo koronaa sanafaa chaalenjii guddaan na qunname jechuu hojiifaa gadhiisetan. Kitaabicha sana gabaatti baasee uummata biraan gahuun dadhabe jechuudha. Kanaaf kichuu hundasaa gugsireesee haga kutaa 8 fixeera. Eegan fixee booda inni kaan immoo jechuudha Amaariffaanis Ingiliffaanis ni jiru kitaabonni. Kan nuti gosa barnootaa kunniin jechuudha. Maquma kichuutiin maatti hin fufnee yaada jedhu. Arifnaaniin walakkaa isaanii galchineerra walakkaa hin jira jechuudha. Afaanota garaagaraa. Biraandii dhuma kichuutiin. Akkuma jettee kitaabonni kunneeni kanneen guyyaa guyyaadhaan barattoonni kunneen itti baratan oolmaa isaanii ittiin gaggeeffatan beekumsa sirra argatan wanta ta'eefi kitaaba dubbifamee darbee jedhamee ilaalamu miti. Arras boris kaleessas iftaanis haaraadha jechuudha. Barataa kutaa sana baratuuf jechuudha. Inni kun akkuma jirutti ta'eeti kitaaba keemiyyuu keessatti aadaa fi duudhaalee oromoo jildii jalqabaa keessatti irra jiree isaanii wantoota hedduu hammachiisuudhaaf yaalteeti kan itti turte amma ni ilaaleetti meeshaalee irraa kaasee gosa nyaataa irraa kaasee sirna gadaa adeemsa sirna gadaa irraa kaasee wantoota hedduu barreessiteetta. Keessoon kitaaba kanaa guutummaansaa qabiyyee duudhaan yookiinis immoo sirnii fi safuun oromoo keessa jiraatu. of keessatti kan hammateedha. haa ta'u irra jireessaan kitaabni kun maal akka hawaasa biraan sii ga'u yaaddeeti kan barreessite qabiyyeessaa jechuudha. jalqaba waan tokkoffaa isatti na kakaase'an barreessuu danda'u qofaa miti an dhiibbaa addunyaa kana yeroo ilaalu yeroo baay'ee dargaggoon keenya ispeeshaalii nuti amma qoratamaati kan guddanne beete waan keenyan ta'in faana rarra'aati guddanne dhiibbaan kun akkuma addunyaatti jiru kun ayidentitii kiraayisis rakkoo eenyummaa kana jira beete of beekuu dhabu jira. of beekuu dhabuun jira of beekuu dhabuun kun maalirraa ka'ee jedhee yeroo qoradhu qorannootti fageessetti akka namattuu hin hubattaa beekte maalirraa waan ofii wallaaluu irraa namni kanaaf waan ofii kana tobaree waan jedhu achirraa kan ka'e namni kamiinuu eenyummaa ofii baree aadaa ofii baree duudhaa ofii baree seenaa ofiitillee baree jechuudha kan biraa yoo itti dabalates bu'uura ta'aaf kun bu'uura ta'aaf achirraa ka'ee gara barbaadetti ce'uu danda'a kuni beekumsa ta'aaf jechuudha maalif seete. indigenous culture jee bara faranjiin isarchi meeqatti gaggeessee barreesseera bara sirna gadaa kana wanni hundi immoo sirna gadaa irratti kufaa beekte amma garuu maanni sirna gadaa yeroo jennu meebiigaa hawaasni tokko tokko muntaalaan wal qabate irra jiraachuu dhiisuu danda'a beekte irra jiraachuu baatus garuu duudhaa isaati qabeenya isaati namni amantaa kamiin hordofu irracha gaafa garte hunduu deeggara kan dhufeellee irreeffate kan inni irreeffannellee akka duudhaa ofiitti. qabiyyeesaa hin dabarsaa beekte kanammoo hayyoonni dur waan isaan hin dubbatiin waan isaan hin kaa'in seerrii ni hin tumamin hin jiru akkaataa waliin jireenyaa akkaataan itti nyaatanii dhugan akkaataan itti uffatan akkaataan itti araara gaggeeffatan sibilaayizid kan ta'e beekumsa keenya achitti jechuudha kan isaan barannee argannu achitti indijiinees kan ta'e as keessa jira ergantti seenee boodan arge kana hundaan innaa dangaa baay'ee ijoollummaa keessatti jechuudha. kana otoo akkanatti baree guddaa dheeraa qaama na ta'e raate hagam tokkoon immoo deemuu danda'a waan jedhu
amma kana qofa inna abban yan kana itti anse follow won kana gara audio visual jijire namni ada kitaba bisu kana baye wan qamnef kara audio visual ta'in kan manne barata kitaba manne barata ta jedde kana hawasa kesa bu aman hawasa kesa gabu echu ga acharat sinis wal gargaru kan der qamata ga fase asfidul af karoran qaba kayun qaba echu ada fiduda kitaba bisu kitaba baye bar state tamati adaf duda kitaba dubisu daga gota awasa ka bitilalta kitaba ma matan sita ne kana ke sati namimti sirka fude yudubisu ma agabi me amma adaf adarubisu bro to ngaini chu adaram tbarachu kunni hagam takko fijira anje du kana tikona rakisa bete namni tokko tokko yo manabrum san senin awas ni wan tika uf mati wan tolen jennef ati yo mbaratin bakka malta ta namanta tu bakka akum hawasni tinkanef safu da barata male na fayyada barum sikun jade barata wan jumnatin fakkat mira kasi kanan qabu darga goni ro ma kun ite gara barat qalbin sa ta mijira barnu ta kana kisat madaku daf yu bar yo jalat dibi sami la kan dare sana fiteti kun bar reference ida kitaba da balatati kitaba da balata bir kan demu barnu ta dare sana fitei huji mana hujite wan raiga musan effectively fitet ci bole dabalata de ma be kum sas dabalachu te qatti gari argachu fiste e sana bole kan gita brake se bar badu dokku sigele garu isme dare sana tagam tokko fedi gutu dan ka kum san barata jira wanje yo lalle ko ka wajira jira fedi ni yokini simbo jal kabini barachu jiraachu qabaada egam mutanno sibira jiru ballada kitabota ti barrestes kanuma da kanisan agar sisan kesatto hubanno kitaba kan barnota ega kan namnitin sarkato koti tarkam fachu landau akoma jette barnota kuta kesati dare kesati baratu kan itirati irmachu landau wanta te efi mutanno ballada kanenda watoni kenya kopi kana dawatanis kitabota kunnen bitania kadubisan akati faida man cerama kanati ni afera ega buabe kana ke sana mutune dun sigar garani te wanda yero qabnu jinin ademu daf wan bae ka su dande nya mutannon ke balla wan ta te efi kitabati barrestes kanu ma ifsu wan ta te efi namota galati fachu barbadu namota sigar garan wan ta tumura ga fi tumura go ne chuda okay ega gargar jinin duma sila kitabe cho fi matan su dande uda sana dande uda bun ko malli gargar sin ya fa chuda hatu ti garu nagar garan namu ninji e yalu jal qaba ga fa ittika e kakawum sa sanaratti namu ni gargara reef maqaal e ntire welisa jambo jote ciratti de gersana gora atture gashe yennan mo angatsa ta ko yela jote nan misbersala ba yene de gara ture sene ji wala qabate daraji mangistu yennan cuma nan gandasan mbilcha gandati yero sanagaru taba kan ratti de gara ture namni kan kitawu mo hujitani to bidenya cun dandama wanje du kana yada beete an mo dinaf de man ture dira ga isetan kan kitab chetti de ba ture chu kana fra kan su ban turef namni undi si de garu fedin qabu hojim tike kun tiri da je de yadu hoji ga isani kitab ba tabu wan je do kana ba e yadu an mu wan na ke sat ko na rak sat ro jira wan tef ana ko fa sagale san da ge fa chu ka den do sagale sun mu bo da kana ta e har kana ja arginan ko amma fa yira fa yan tole wal fado gar fu rat tsara garin sifa wa gamanu mani turti akasuma nufana ta stefis baye galatomi wal fado sin jechu barbada ega kabajem tota dawato to kenya qabiye miju ke satti qopi gumatatin kitabota barnota akasuma adaf du ale oromurat tiye fachu dan kan nem barre faman kan barsi sabara kat waldetin mo gara dubistota te azba an kunen rat tiye fachu dan wontota murasa kasu daf ya leti kan ture mutanno foji wan barsan kun qabgaru bal ada ega wan nufana toftani bayol fa dafa ya ta ansin jira qopi gumata kana ratif jenne kana fakkata orapla